isin martinuu qabsoo san irraa qooda fudhattanii ummata gara fuula isaa inni faayidaa fi mootinuu nagaa isaa itti argatuu fi bilisummaa isaa itti argatu alarraa biyya keessan afaan tokko taatanii ummata keessan kakaaftanii keessattuu Jawhar Muhammad ummata biyya bishaa bilisan baafne ummata bishaa bilisan baafne ummata gartanii qabsaa'ee fi ka qabsoorra jiruu fi ka biyya harkaa qabu ka diinni gamaa gamanaan isa marse kulli isaatu bilisa baase wal tahanii huccuu keessaan wal arganii osoo huccuu uffatan huccuu keessaan wal arganii eeganaa Lammaa Magarsaa fa'aa wal arganii huccuu keessaan Abiyyi fa'aa wal arganii huccuu keessaan beektota Oromoo bakka jirtutti wal arganii arra osoo xiyyootii tokkosin galma gartanii ammootinuu masarata mootummaa galanii osoo xiyyiitii takkan tokkosin ummata Oromoo bilisa baasanii osoo xiyyiitii takkan tokkosin ummata Oromoo badee unni ufii uf hoogganu irratti isa baasanii arra callaa kanaan isin ga'anii galatoomaa rabbi isin haa galatoonfatu isinin jedhe. Itti aansuudhaan zamana gabaabaa isaanu kana keessatti osoo qabtoon dhedheertuun jirtu osoo seenaan dheeraan jiru osoo wanni bal'aan dalagame taarika dheeraa irraa as dhufu zamana gabaabaa kana keessatti waan guddatu mirkanaa'e waan mirkanaa'e san keessa hin dhageettanii mee namni dhageettan harka baasa galatoomaa gaddeeffadhaa waan mirkanaa'e san keessa aqliin Oromoo duraan gartanii namni akka yaada isiin hin qabnetti ilaalu kulliin isii aqlii qabdi jechuun addunyaa irratti aqlii ol aanaa qabdi jechuun addunyaa irratti galmaa'ee jira. Oromoon wal tahuu hin dandeettu ka jedhan wal hordofuu hin dandeettu wal hoogganuu hin dandeettu ka jedhan akka wal hooggantu mirkanaa'ee jira. Kanaaf Jawhar Muhammadii fi namoota qabsoorra jiran kanaan wanni isaanitti dhaamannu qabsoollee isintu itti madaa'e isintu itti gurzaa'e isintu itti rakkate isintu waan hedduu irratti gartanii isin qunnamee jira waan sammaraayyuu aqlii bareedduudhaan yaada bareedaadhaan ilaalcha bareedaadhaan ijaarsa bareedaadhaan as geettanii jirtanii ammallee miiddeen isin hafte lafti isin hafte dheertuu waan taateef aqlii saniin laalcha saniin hubate saniin ummata keessan akka ceesiftan isinii dhaamna rabbi isin haa gargaaru. Oromoon bakka jirutti tokko Oromoon amantii waliin foofu Oromoon dhaabaa waliin foofu Oromoon gartee biyya kutaa waliin foofu Oromoon kun beekaaf kun wallaalaan waliin foofu Oromoon kun moohaadha kun moohamaa waliin foofu Oromoon walii galii jedhii Oromoon afaan tokko Oromoo rabbi afaan tokko haa godhu. Kanaafuu amma wanni jennu gaalli waan jedhe jedhan gaalli waan jedhe gaala dubbate jedhan gaala hin beeytaniimi gaalatu dubbate jedhan gaalli wayta dubbate maal jedhe madaa qooraraa jedhe qoorara jechuun duyda jecha madaa qooraraa ijjinan agartu gurri waan gaarii nan dhagahu jedhe jedhani waan gaarii dhagahamuu dhabde san akka isiin gaarii taatu turratti ilmi Oromoo bakka jiru irratti haa hojjetu Oromoo rabbi afaan tokko haa godhu biyya Oromoo ta Oromoo haa taatu Oromoon diina harkatti hin deebiin Oromoo rabbi afaan tokko haa godhu ija takkaan rabbi haa agarsiisu gurra tokkoon rabbi haa dhageessisu galatoomaa isinin jedha.